أما هو أنا قطعت الولالا أما أنا قطعت الولالا أما هو أنا أفلق يا سوام أما أنا قطعت الولالا أما هو أنا إشانت وام أما أنا قطعت الولالا أما هو أنا نلوز الوام. Guys, soofu mariin jirraa guyyaa har'aa. Akkuma beekamu yeroo jalqabaatiif soofu mariin dhufe. Soofu Guys, akkuma guyyaa har'aa argitan soofu mariin jirra. Soofu mariin akkana bareechanii. Wallaahi akkanatti arguu waan ajaa'ibaati. Namni duraan dhufee argee fi amma dhufee arge innuu hin hubata. Kuni hojii ajjaati dhugaa dubbachuudhaaf. Soofu mara akkana bareedu jechuun sumaanuu abbaan gadaa waa'ee kanneen irraa tokko tokko nu himu. Manni kun kan jalatti argamu kun ammoo ka Dr. Abiy yoo dhufan as bulanii isaan as jirra. Annaa biillaa akkana bareedu kana kun iddoo akkana bareedu kana hojjetanii abbaa gadaa maal jettamee waan kanaa irraa takka takka. Isinis baga dhuftanii iddoo seena qabeessatti soomarri duraan iddoon kun akkan turre lafa danqaraa ture. Lafa firraa caakkaa addaa turte amma rabbiin kunoo akkatti bareechisee tolchee ummichi dhufee sitti iddoo kan ilaalanii sitti bareechisuun baay'ee namatti tola baay'ee waan nama ajaa'ibsiisu. Kun lulleen gammachuutti qabna biyyis gammachuutti qabna. Iddoo seenaa kana mootummoonni hedduun dhufanii ilaalanii namni biyya takka illee karaarra boollota akka cufee hin jiru. Har'a immoo ilmi abbaa gadaa dhufanii sitti iddoo seenaa kanatti akka dalaguun lulleen itti gammannaa biyyis itti gammadaa. Odoo warri duraan iddoo kana aadaa seenaa kana qabanii jiraatan arganii inni itti gammanna. Qabsaawwan maanguddoon waliyyoon warri guddaan bakka kana beeku odoo isaan arganii inni itti gammanna. Ammas baay'ee gammachuu guddaatti qabna. Isinis baga dhuftanii ilaaltanii seenaa keenya seenaa. Bakka kuni idimee waggaa dheeraa seenaa waggaa dheeraa qaba. Mootummoonni taran ammoo waan kana waan ofii abbamu ofitti tolfataadha yoo dhugaa dubbatanii argitan. Namni waan ofii hin tolfataa akkanatti tolchee maashaallah hedduu bareeda dhugaa dubbachuuf warroonni hin argin bakkee kana koottaati daawwadha. Bakkee akkanaa kana oola laalaa gadi bahaa bakkee uumamaa akkana babbareedaa kana jira Oromiyaan kana qabdi. Akkasuma seeftiin keessan illee eeggamaadha akka argutti. Awurooppaa fakkaattii biyya Faransi kun bakka mara jira kaameraa. Dhugaa dubbachuuf bakka mara jira. Innaa irra zozzorree isin agarsiisnaa nu hordofa. Amma huwana qootaate lulaala. Amma huwana qootaate lulaala. Amma huwana lagaa yaasuudha. Amma huwana qootaate lulaala. Amma huwana isaan naatti waama. Amma huwana qootaate lulaala. Amma huwana qootaate lulaala. Amma huwana lagaa yaasuudha. Amma huwana qootaate lulaala. Amma huwana isaan naatti waama. Amma huwana qootaate lulaala. Kullaan iddoo ispoortiitti iddoo ispoortii adda addaatti argamu iddoo daakii bishaanii iddoon sargii itti gaggeeffamu warri biyya alaa warri biyya keessa achi. Gaara kana immoo kan daawwatu faranjoonni ganaa xiyyaarra nama 6-7 baatu irra ganaa akka balali'uuf qophaasaa jirani. Kan ammoo as keessa ilaalu bineensota adda addaa jira. Mukni baallee agartu kun dawaa 800 argamee jira. Kan sari fayyisu. As keessa dawaa adda addaa kan jiraatan. Ajaa'iba. Bineensa maal as keessa jira? Bineensa gadamsa qeerransa leenca gadamsa agaasiin adda addaa kuruphee qamalee jaldeessa adda addaa shimbirroon ammoo adda addaa. Kaan amma makiina man deemnee alaallu. Rabbi kiyyaa ganamallee galgalallee hatira teessan jirra. Nun baasinaa latti. Nun baasinaa latti. Nu darbaa gaaddi sadiidhaa jalatti. Jedhin badii hadaa malleen tanumaa. Finfinnilleen tanumaa. Oromiyaan tiyyuma jedhin badii hadaa malleen tanumaa. Finfinnilleen tanumaa. Oromiyaan tiyyuma jedhin badii.
holqa keessatti illee akkana jiga Holqa keessatti lafa seenee lafa keessaan karaa biraatiin bakka amma isin laafti deemtu saniin baasu asiin seenee asiin gaseena. Amma bakka namneetii ganda jira amma achi keessa Asiin gandaa gaditti osoo holqa hin geenne laga gubbaa osoo hin geenne. Oromoonni jedhamu. Sana inni ilaallaa. Kenya Banura Baleti, Bahania, Oromia Dianaya. Kenya Banura Baleti, Apakia, Bahania, Oromia Iranaya. Abio Yan Husainia, Apakia, Bakiba, Wanamikulen Rajiba. Abio Yan Husainia, Apakia, Bakiba, Wanamikulen Rajiba. guyyaa har'aa soofumar magaalaa soofumarii jirra soofumar tana fakkaatti yeroo jalqabaatiif dhufee dhugaa dubbachuu fi akkana jirti ilaalaa isiniin jecha asumaan holqa soofumar deemaa jirra waliin tura. أما هو أنا قطعت الولالا أما هو أنا أفلق يا سوام أما هو أنا إسانة وأما Alaman tolero baba jalalata kazin dalal sirra alaman tolero baba jalalata ittiga bada bakiyo silkite sambane dubbisa ka usu wajnya nunya tunura kufisa ka usu wajnya nunya tunura kufisa ka usu wajnya nunya tunura kufisa bikila jalala buttisa osu wajna nunya tunura kufisa ayi sabe uruseni abane tiyatina dise ittiga madamakiyo ziwama pagalatu Amalleino desa garan sena jaga hingatu ani bale dalo nikiyar ke sanna kabatu ani bale dalo nikiyar ke sanna kabatu bararana mame katumo dabir kan dadala kajilbe pendufu ediyo kajilbe pendufu ya irku jarate nadiku irkate sibira hinkuf ya irku jarate nadiku irkate sibira hinkuf ittiga batama kiyo barabalen lal tubarin haji Kana garta kot. Kot wakka garteemti. Aduu nurraa seene malee. Araan bareedaa seenaan bareedaa mul'ata. Kagaarri mana gabbayaa meena laala jedhaan hajamaa jena. Toofu marii kagaarri mana jetteen gabbayaa meena laala jedhaan hajamaa. Karri guddoo sama qasiinam. Kana jechuudha. Seenam. Soofumar jirra. Tunduu mana keessanii. Nama meeqa jira? Badii nama afurtaman gaanii. Warruma qaras jiraatu jechuudha. Roosaraan ammoo fayyadama kiyyaa. Deemaallee. Waa dargaa sooma jedhamee kun warra suphatu. Kun manneetiin iddoon teenya kun ammoo. Warruma durirraa Warra durirraa aadaa seenaa kana gaggeessaa ture as ga'e jechuudha. waggaa meeqan ga'a mana nuti qubatu kun? Waggaa meeqa abba. Dhaloota meeqa? Dhaloota gara abbaa kudhanii. Ture jechuudha. Waggaa jaarraa tokko oli. Soofumar. Ganda soofumar jirra gaa'ees guyyaa har'aa soofumaritti argamna. Akkuma argitan kana. Waan hubachuu fi seeraan tolchan. Fayyuma.
Duraan akka hin jiru hiree ajaa'ibatti tolchanii. Duraan akkanatti hin tolle egaa kun walla kaan kun dhaka masiitii kan tolfame. Duraan laftu qilee turtee boolla turte. Amma kun kan tolchamee dhaka masiitiin barbareechanii tolchanii kun rabbii yaadate egaa kun. Soofumarii badee ilaallu isaa illee kun rabbi nu fide. Irra nu dhaabe. Maa gara numa keessa laallaa yoom takkaa dhufees dhufneer. Kan seensa siinii deebinee laalla. Asiin seenanii? Kun seensa bishaanii laallamu. Arcubaa? Arcubaa abbaa makkaa'ama. Maal jechuudha? Soofumar dura achirra taa'anii aadaa seenaa barsiisan. Aadaa seenaa? Maal? Sirna gadaa sirna biyyattiitti. As gubbarra? Asirra taa'anii. Dhagaa kana moo? Uumatti macuma fakkaata. Arcubaa jenna. Ibsaa nama wal bara rashiidinnis isaa asitti. Nagaa fayyuma. Maaltu beeka kiiloo jaalalaa yoo rabbii uume taate malee yoo rabbii uume taate malee rakkatee harka laalle masoo yoo rabbiin harka laalle malee rakkatee harka laalle masoo yoo rabbiin. Maaltu beeka kiiloo jaalalaa yoo rabbii uume taate malee yoo rabbii uume taate malee rakkatee harka laalle masoo yoo rabbiin harka laalle malee rakkatee harka laalle malee. Sa'aatii sadii asiin keessa deemna. Kutaa adda addaa qaba. Sa'a sadii zalamu. Bishaan weebi immoo diinshorraa ka'ee dhufee asiin gamoo kana keessa seenaa jechuudha. Gaarreen paarkii diinshorraa ka'ee dhufee asiin seensifama. Daakkiidha warri deemu asiin deemaa kun ammoo gara karraa yemakkoo sanii gulantaa yemakkoo jedhama achiin seenama. Kun ammoo asitti kutaa adda addaa qaba bal'ataa deema. Keessatti ammoo galma jira, adaraasha jira, bakka bultii soomar bulu jira. Kutaa adda addaa qaba jechuudha asitti. Kun ammoo marcuma abbaa makkaa'aan dur soomar asirra taa'anii aadaa seenaa barsiisaa turan. Kanaaf kun gamoo soofumarii baga dhuftanii ilaaltanii dhufuu keessanii. Soofumarii kana soofumar jedhanii maaliif moggaasan? Soofumar waan jedhaniif isaan umarii isaan ammoo nama qulqulluu nama nutsuu nama rabbi jechuudha isaan gabricha rabbiiti gabroota rabbiiti aadaa seenaa kanas ta'anii asitti isaan tu barsiisaa ture uummatas barsiisanii aadaas bakka du'aayitii bakka amantaati namni ilma dhabee ka dunyaa dhabee ka fayyaa dhabee iddoo ta'anii itti argatan jechuudha. Aadaa Oromollee sirna gadaa siistamni gadaa jechuun asirraa buruqee uummanni Oromollee murtii soofumar abbaa murtii jedhama. Murtiin adda addaa asirraa dabarfamee jedhu kun bakka uumaa rabbii kana keessa ta'anii aadaa fi seenallee geessan jechuudha. Harkaan waan harkaan tolfame fakkaata dhugaa rabbii garuu uumaa rabbii fi akkana bareedu kun ni argitanii. Atiin achitti bishaan wayita dhufee wannoota ruumi sun. Bishaan achi bakka san bakka inni gahu. Achitti tolin dhufaa. Ol dhufee. Garii ol guutu. Kana guutuu maraa guutu jechuudha. Umrii waggaa meeqaa qaba kun? Idmeedha kun waan waggaa dhaloota gaafatachii uumtirraa dalagamaa dhufe. As keessatti suura adda addaa akka ka'e bareedaa masitti deema. Baga dhuftee. Galatooma isin yoo yaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh my family akkam nagaa jirtu isin jecha akkuma isin dura Oromiyaa bakkeelee hedduu deemaa isin daawwachiisaa turre guyyaa har'aa ammoo Baalee Soof Umaritti argama. Akkuma argitan uumaa rabbiin akkana bareeche kan rabbiin akkanumatti uumee kaayee uummata Oromoo badhaase kana akkuma inni jiru yoo laaltan raahaa qalbii teessaniitiif bakkee akkanaa kana koottaa dhufaati daawwadhaa isin jedha. Baaburatu taakaa shirikite boodarratti laallaa milikite masgabii gallaalaa banaatiifu garii wama yaadeen dhabu sirraa baragaa ifaa jee jaraatiifu baragaa ifaa jee jaraatiifu. Basoofu marii kiyyoo kakirree mana gabbayaa meenu laala jedhaana jamaana. Basoofu marii kiyyoo kakirree mana gabbayaa meenu laala jedhaana jamaana. Osoo weeba bu'ee keessa deemi gamoo qaqqabee saamara laalee hawwiitee bahuu dadha shubbisaa. Basoofu marii kiyyoo kakirree mana gabbayaa meenu laala jedhaana jamaana. Osowe babu'e keessa deemi gamoo qaqqabee saamara laalee hawwiitee bahuu dadhabe. Osowe babu'e keessa deemi gamoo qaqqabee saamara laalee hawwiitee. Karri soomaris guddaan sanii karraa yema kookun. Kafataa rebbaa dhibbaachuun. Foo onnomo.
قصيك ريبتي جرجر أجور صوت أصور رجلا تنمو انت ايوه كوتي يا مكو قلنتان ايوه كنتوني أيوة كو أنت لسوم مريض دور هذا سينا سيجيستي لما المرء بيك الدنيا أبي أشتاء ربي قته كرم في ديك شتى كرة قاعدة شتى لتا دعاء شتى لتا ميجو شتى لتاني أشتى بفتني شو أرمو مقاك مت كوندرتي هذا سينا أشتى جاي فتني ميجو سكبتني بكرة فتني أكدوا أيتي فتن لا لا ساعتين كم ساعتين رديمي ده بس بري أباد أباد guys bakkee birrii abbaa dhibbaa kunoo soofu marii birrii abbaa dhibbaa irratti daldasu bakki kun kana bahin ajoollee isin dubbatti isin dhaqinaa irraa deebi'aa isin nasaboo isiniin jabaatte xiyya irree gasakkasakkasakkasakkasse isiniin jabaatte xiyya irree gaafa doolchan keesse xiyya jirree Betiya hunde tiya sirrabe hunde Betiya hunde tiya sirrabe hunde tiya sirrabe kene la kas bareedu sun soofu marii akkas bareedu sun nasaboo isiniin jabaatte tiya irree gasakkasakkasakkasakkasse isiniin jabaatte tiya irree gaafa doolchan keesse tiya jirree Betiya hunde tiya sirrabe hunde tiya sirrabe Faransa me boro te nalali Faransa me boro te nalali guys girgidammaan isaanuu waan harkaan akkana bubucanii tolchan fakkaata ba dara uumamni isaatu jechuudha Markaa bucee fakkaatanii eegas immoo quba namaatti akkana cammaqa fakkaata la quba namaatti akkan abee namarra yoo bu'ee buukotti Lamarama biyo Maraulada dala iddoo kun jabaa biqilaa yaa'anii waggaa kuma tokkoon duratti manni hidhaan jiru nama balleessu hattuu zaman sumaroo hattuu sinna aadaa keessatti asirratti biyyi kun naannoo kun asitti adamanii iddoo jabaa biqilaa yaa'an kun immoo kaartaa Itoophiyaa fakkaata eeltinaa dorraa muramin yoo kana galchan immoo Afrikaa fakkaata kaartaa Itoophiyaa fakkaata yoo kana galchan immoo Afrikaa fakkaata kun immoo jabaa kun immoo kunuunsa uumamaa kutaa adda addaa qaba masgiida jiraa isa laallee deebi'aa miilaan iddoo fiixee summaa biyya masgiida fakkaata sarfili laal gubbaan laal kanaa asiin bishaan wayii asiin deema kutaa adda addaa qabaa bal'ataa deema kun immoo fiixee summaa biyya abdii ilmi somadduu saayis darbiin gataa ture kanaafuu akka masgiidatti sarfili qabaa darajaa adda addaa qabaa kutaa adda addaa qabaa asiin immoo qilbatti minaaraa qabaa kun immoo iskiriinii dhaawwate Dr. Abiy Faa waan as keessatti dalagamu chaayinaa asii garsiifti kana asitti bakki isaan ta'anii itti viidiyoo sun garaa gadiisa sun karaa gadiisa bal'ataa deema sachi galma qabaa galma adda jira galma adda jira asuma keessatti gana sa'aatii lama ol deemsa kun sidaajaa soofumar Sheek Hussein Ayyamakko Saadima isaanii wajjin waggaa 45 asitti ta'anii asitti darbee kaasanii bakka isaan bulanii bakka bultiilleen asii iddoon kun baay'ee dukkana kana keessa ta'anii ilmarraa bahanii duunarraa bahanii as ta'anii bakka ta'anii bakka waa itti godhan jechuudha bakka aadaatti geessanii isaan asirraa ka'anii eegasii galma jira galma sanitti ta'anii murtii sirna gadaa sirna seera fuudha feerumaa hidha gadaa itti bulmaata gumaa fuudha feerum sirna Oromoo ittiin bultu gadaa waggaa kuma tokkoon duratti asitti waan jechuudha. Kadhaa Rabbi ammoo si kadhatanii bakka isin bultii isaanii asii kun Ayyamakko Sheek Hussein Soofumar Abulqaasim kaadima isaanii wajjin as dukkana kana keessan dhaamsa meel tokko.
دامس ajaa'ib wallahi yeroo ifaan hin jire san keessatti yeroo dukkanaan keessatti as taa'anii asitti qaraayisaa turanii waa hedduu godhaa turanii waggaa 45 guutuu as keessa taa'an as keessa qaraayisan asitti ta'anii rabbii kadhataa turanii asii rabbi kadhatanii asii ilma qaraayisan irraa bahanii dunia irraa bahanii rabbii jechuun wanni isaan kadhatan wanni rabbiin dhagahuuf isaan ibaadaa sitti godhe waan mara qabachuu as keessa uumaa rabbiiti bara harki nama tokko hin jenne uumaa rabbii kana keessa ta'anii itti bakka isaan rabbii kadhatan hin agarree wallahi holqa akkanaa dhugaa dubbachuudha waan akkana qabachuu hin argine maal sitti fakkaata maal sitti dhagama irrattuu hin hojjetamneedha na gammattu holqi kun wallahi silaama biyyoota faranjii silaadha galii guddaa irraa argatan amma fakkeenyaaf bineensa hin qabanii bosona gaarii hin qabanii bosona feekii wayii mana godhanii hojjetanii bineensas gara biyya biraarraa fidanii fa'aa achi keessa galchanii daawwachiisan siigalee oromoon garuu oromiyaan garuu bawwanya guddaa qabdi kana garuu kun keessattuu adda illayyaali adda ganaa hojjetan kan nu haa gahu illee namatti fayyadama rabbi nu haa godhu ilma biyyaallee namatti fayyadama rabbi nu haa godhu egaa dhasuuta uumamaan rabbiin oromoo badhaase fi oromiyaa dhugaa holqa akkanaa qabaachuutti oromoon itti boonuu qabdeedha gara kiyyaa ani yeroo jalqabaatiif har'a dhufe holqa kana har'a dhufee ilaalee tanaa gaasin dabarsa rabbii kiyyaa ganamallee galgalallee hatira teessan jirra guys guyyaa har'aa holqa soofumar daawwachuuf dhufee as jira dhugaa dubbachuudhaaf haga guyyaa har'aatti as dhufuu dhabuu kiyyattu wallaahi hin gadda maaliif yoo jettanii an holqa akkana guddatuuf holqa akkana bareedu namni harkaan tolche fakkaata holqa akkana osoo qabdu waa'ee du'aan uumama akkana jiru kan haga har'aatti turuu isaatti iyyuu hedduutu akka nama gammachiisa kana caala immoo amma jammaramee jira waa hedduu hojjetanii waa ijaan arginee jirra kana caala akka hojjetanii kana caala turizimii aadaaf turizimii irratti hojjetanii galii guddaa biyya teenyaaf asirraa akka argamu abdii qaba dhugaa dubbachuuf anuu miira keessa seene kana hin agarre biyya ormaallee deemnee biyya hedduullee argee jira waan isaan daawwachiisanii fi waan isaan turizimii jedhanii agarsiisan waan tolchanii agarsiisan arginee jira kun garuu uumamaan rabbiin anna haga har'atas dhufuu kiyyanna qoccaa alaayyo akkanaan agarre wallahi Varia la bogo di video ndun. Ero magala sa Umar akka jaalale sisha qabdo kana la kuno. Nasabo isinin jabaate tiya irre. Sakka isinin jabaate tiya irre. Gaafa dolchen keese tiya jirre. Tiya hunde tiya sirrabe hunde tiya sirrabe.
أما هو أنا قطعت الولالا Ergu kalau wali nunggu macam sini kalau. galatoomaa galatoomaa. أما هو أنا أفلق أسوأ أما هو أنا إشانة Guys, soofumariin hawwannee bahaa jirra amma. أما هو أنا نلوزني